Ani nama itti bilbilu dhabee sitti fakkaata kanan sitti dha'aa oolu. Laan kun khayrii hin qabdu hin jenne khayrii hin qabnu nuti maal dawwalta. Yeroo takkitti jirta yeroo takkitti saniyyuu yeroo koo aarsaa godhee. Waranya fi biroo ta'e. Daantaa keetiif fi biroo ta'e busaa 24 teessa yeroo tokko natti koolu goote immoo waree akki waree kee kabbadda. Waan biraati garuu immoo miseenjarii galuun immoo sumaaf jedhee malee miseenjaran galu. Jalqaba viidiyoo sana ijoo jirani booniyyee irratti akkamitti wanti kun dalagama naan jedhanii maal godhu. Rakkoon qabu jedhee abbaa jaawitu. አላህ መርጦህ ለኔ የሰጠን እምነት ዲነል ኢስላም ነው የኛ ማንነት የሞላው ኢስላም ሙሉ የሆነው የመስዋዕት ጥግ ተከፍሎበት ነው። Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bileen akkam jirtu nagaa keessanii alhamdulillah. Namoonni baay'een jechuudha. Maaliif piraankii booniyyee irra dalagde naan jechaa naan jechaa turtan jechuudha. Namni baay'een natti kaatan hatta keessan dirasii dhuftanii ijoollee kiristaanaa dirasiitu natti ka'e jechuudha. Viidiyoo Samiir piraankii booniyyee irratti hojjetee jechuudha. Amma ittiin dawwalaa isin biratti dhiifama gaafadha jechuudha. Waan ishiin jettus ni ilaalaa jechuudha. Yoo ishiin dallante immoo viidiyoo nan kaasaa jechuudha. Ergasii walitti hin dubbanne waan ta'eef waan ishiin naan jettee hin beeku waan ta'eef ittiin dawwala amma jechuudha na eeggadha. Baay'een garuu ishii caala nama baay'een natti ka'e ishiin homaa naan hin jenne barte. Kanaaf ittiin dawwala amma. Kaasaa hin jirtu. Kaasaa hin jirtu sila naa dawwaltee turte an jalaa kaasuu hin dandeenye. Kanaaf natti fakkaata wallahu alam deebistee yoo dawwalte gin yoo ishiin natti kaate nan kaasa viidiyoo sanaa jechuudha. Gin waa hundaafuu gin ishiidhaan gaafadha isin biratti jechuudha. Ergasii walitti hin dubbanne waan ta'eef waan ishiin naan jettu nan laala ammam kana isin biratti dawwaltee jirti. Halloo kaduu. Wayye. Marhaba. Salaamu alaikum. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Waalaikum salaam. Maa badde? Situ bade anatu bade akkam? Ani nama itti bilbilu dhabee sitti fakkaata kanan sitti dha'aa oolu. Maal beekama ka akka kiyyaa qabdaa sila? Wayi rakkoo cimaa qabda warratti. Dhalaa maal jette sila piraankii san irratti booniyye dhalaan kun khayrii hin qabdu hin jenne khayrii hin qabnu nuti maalatti dawwalta. Keeruman qabdan kunnoo kanumaaf waan isin ittiin bilbilu oni hoggaa tokko isin ittiin bilbilu nama jalaan kaasa. Keerii maal qabdu? Hayyee innis siin jedha. Akkam ati jirta? Baabittii koo. Maanaa dawwaluu didde sila yeroo tokkitti kool natti goote sana waree itti gootaa miti? Yeroo takkitti jirta yeroo takkitti saniyyuu yeroo koo aarsaa godhee waan gadhiise. Waranya fi biroo ta'e. Daantaa keetiif fi biroo ta'e busaa 24 teessa yeroo tokko natti koolu goote immoo waree akki waree kee kabbadda. FB irra kan hin taa'uuf bare waan biraati garuu immoo miseenjarii galuun immoo sumaaf jedhee malee miseenjaran galu. Jalqaba garuu number waanii intiniidhaaf galta. Janaadhaaf galta. Kadijjaadhaaf miti. Kadijjaadhaaf kadijjaadhaaf otoo hin taane. Anin jana jana. Inni hin jedhu. Ooyye. Amma viidiyoo sana ijoolleen kiristaanaa dira siin naan lolaa jirani. Booniyyee irratti akkamitti wanti kun dalagama naan jedhanii maal godhu? Abbi isaanii dagadhee hin cimaanyi kalas rakkoon qabu jedhee abbaa jaawitu. Ammashi ammashi viidiyoo waraabbii rakkoo hin qabu jedhi gaa. Rakkoon qabu jedhu. Ani bool'aan isheen si Akkana jedhu jedha. nama seentaa miti argaa. Amma viidiyoo si maraa jira us waranya. Amma viidiyoo irra jirta bar. Ati mee bar hin jiltu biraankidha. Wii atillee piraankii na goota? Piraankii miti haa kun piraankii hin jedhamu bar viidiyoo kaasuun siin jedhe bar ijoolleen baay'een hamma dawwalaniitti ijoolleen kiristaanaatti wallaahi viidiyoo naan jedhe jechuudha. Akkamitti booniyyee Nama booniyyee kiristaanaa ta'e ee nama kiristaanaa ta'e akkamitti booniyyee jechuun maal ishiirraa siin jedhan? nama baay'ee baratamaa waa baay'ee irraa baratamaa minaamin naan jedhanii jiran innaa akkam balleessee siin pablika irra si baasu minaamin natti ka'an innaa amma maali jetta. Hadhiisu viidiyoo kan kee haa kaasu moo afootu naa jette erga bahe. Araan hin beeku ani uummanni haa murteessu kana ani waan takka dubbadhu abbaa ati na waraabii. Inde dhiifama naan gootu taanaan nan kaasa kalaas. No kuni bar jechuudha akka du'aa namoonni yaa akkasii waan guddaatti yaadu malee kuni hojiidhuma bar maali ani immoo isaan dabalataa ittiin deemu ani kanaaf kuni homa tokko rakkoon qabu jedhin kan uummata keetiif. Ayyeel akkasi dhagaa waa takka rakkoo hin qabu jettee jirti booniyyeeni. Saniif yaa rakkoo hin qabu osoo hin taane tokkicha bahee jira already. Yaani kun tapha eenyuyyuu ni taphata. Yaa ba'ee jira dhokatullee dhiisullee waan sila duuba deebi'uun miti jettanii. Ayyee galatoomi ayyuuni. Garuu ansi ofirratti si eegan jira bar. Dhukkee narraa kaafte guyyaa tokko na dagachiifte na dagachiifte gudii na yaa natti taphatta jedheetiin sodaataa jira biraankii biraatiin. Aaraan maa piraankii naman godhu. Sanuu ni qaabisti dhabata akkamii piraankii si godhu. ኧረ እባክሽ ወረኛ beekati bakka jette jedhati amma dura maana goote. Noo beekaati bitaan dhuguma kositti ma. Amma dura kun amma duras ni qabaman uffataa ture miti kan piraankii na goote ma. Ah yeroo san jechuun maal mee maaluma jettiidha bara yeroo san kan piraankii godhe amma immoo inni darbee jira waan ta'eef amma immoo bakka na jalaa rifatta kanumaaf jedhee. Abeet ወረኛ dheega. Hojii keenya Samiir ni rifate immoo yeroo takkas jettu kaameraa irratti. Akiyyaa'oo maal maal jette gin qaceellotti hin dhageenye bara waan ati jette. Ani akkana jedhe wallahi ani ani abbaa mana ishee kan walii taasifne iyyuu koppii godhee ergeefii jira. Lamaanuu bilookii godhoo koo of jalaa baasa jedhe. Isa miti waan ta'e jettee turte jechuudha. Ishiidhaa warqiidha bakka inni siin jedhe sanatti maal jettee turte maalidha iyyuu naan galle. Inni eenyu ol ta'ee jedheen ani. Inni eenyu ol ta'ee deemee jana jana jedhe. Irra deebitti laa ilaaha illallah. Wayi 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 salphina. Inni illee maal naan jedhe. Innis viidiyoo kana viidiyoo sanas ni daawwata hundaa'uu ni daawwata. Namni beektaa miti. Yaa. Hojii keenyaa dhugaa yaa Kadoo. maraatti. Magriibni natti geeka. Yaa Allah shi rakkoo hin qabu. Kennumu. Yaa Allah shi. Ana Okay. hin dubbattu naan jetta yeroo kaan oduun kennumu naan jetta immoo har'a. Khayr. Deeme boona yeesh. Oo diggaame oo diggaame sagalee koo dhageesse yaa Allah baay. Maasalaama. Dhuguma Bilaal na bira jira bar. Deeggadda deeggadda bilbilli kee bisii ennaan jenta ennaan erga maqaan na badee janaan jira naan hin jenne ati. Hojii kee nyaadhu. Qindamarram yoo inni Oromoon keenya. Bareeda goote yalla deemi bakka salaan isin darbini. Okay mama bye. Ciao. Akkuma argitanii Boniyyeen homaa rakkoo hin qabu naan jettee jirti. Kanaaf namoonni baay'een natti kaatanii turtanii asumaan dhiifaman isiniin jedha. Kana fakkaata viidiyoon kiyya har'a inshaallah gara fuulduraatti wanti gaarii qabadheen dhufaa like share subscribe naa gochuudhaan na jajjabeessaan isiniin jedha. Kana caala isinitti hin baay'isu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.